oduu gammachiiftuu jiraattota magaalaa Torontoo fi naannoo isii mara filmii afaan Oromoo haaraa artistoota beekamoo fi jaalatamoo ta'aniin hojjetame Qooree Bultii. dirqama waggaanaan fadhiinti jedhuuf ta'eetiin naqabbanaa qabdi waay kun maaliif ta'uu danda'a? Seenaa ajaa'ibaa jiruuf jireenya hawaasa keenyaa kan bu'uureffate qalbii daawwattootaa hawwate onnee rarraasee osoo sitti toluu ija osoo irraan libsane kan daawwatamu filmiin afaan Oromoo haaraan Qooree Bultii. Elloon konkolaataa malees miilaanis akkanatti fiiguu ni danda'a. Bareedinni dhugaa iftaanii argamuuf tananii ollaante. Ogeeyyoota ciccimoo fi artistoota jaalatamoo sooressa hawaasa Oromoo ta'aniin qindaa'ee qophaa'ee daawwatamuudhaaf magaalaa Torontoo galee jira. Hawaasni magaalaa Torontoo fi naannoo ishii baga gammaddan. Jalqaba yeroo duraan si jaalladhu. Akkamitti haasawaa akkanaan of bareedinni naan jetta? Maal jette? Jalleettuu nama jaalatan sa'ootaa miti baroota dheeraa nama obsanii. Aartiin mallattoo eenyummaa saba tokkoo kan ta'e aadaa afaanii fi seenaan ummatichaa kan itti calaqqifamu. Hojii aartii jajjabeessuun afaan aadaa fi seenaa keenya haa dagaagsinu. Qooree Bultii hundi keessanuu affeeramtanii jirta. Dirtiin kuhaa ja'amta. Dhugaa intala dhalaa takka dho'isuudhaaf kijiba walitti qabdanii haasoftan. Maal godhuuf deemta? Nagalakkisi. Sindaradaya. Guyyaa tokko aduu akkanaan ijaartu dinaare wallahi. Boru salli xagguu beektu asiin dabra. Haadha warraati beekamtuu jaalatamtuu tanfaxina turte osoo harkanii. Lakkii akkasaan miti amma garaa qabaddeetu jira. Maal kana qofa diraamaaleen gaggabaaboon hedduu nama bohaarsan kan akka Dawaatu Haanaa. Ogguurtu Dawaatu Haanaa gubitu sanka. Dawaabudhiiti yaasi raanfatiin siime. Waan nyaattee yoo jiraatte gosatee gaafadhuu hafali numan jirre. Intalatti jedhaman kannine abbaa isitti. Kamio. Nagaabo. Yaaboo reefu haqeetii numaan dabre. Waasilleen gaafanne kamii. Nagaa. Nagee alhamdulillah. Intala kan nu deemta jaan. Sawway olamti dubare intala numa kan intala dhalate takka intala geesse takka numa kanani. Diraamaan gabaabaan koomedii afaan Oromoo hawaasa biratti hedduu fudhatama argate. Mata duree maraataa jiruun qophaa'e. Maraataadha. Maraataadha. Duba maraataa maal si jalaa godha? Hoyyaa. Maraataadha dheenya kana misiyoon irraa bahe. Misiyoon irraa bahe? Akka fayyee fi akka hin fayyine xiqqishoo cheekaap godhuudhaaf. Dubaati siistarii? Obbali. Si haa qajeelchugaa. Giddugaalli si haadhiitu. Baalagee. Julaay 9 bara 2016 94 Hard Drive waajjira waldaa hawaasa Oromoo magaalaa Torontoo keessatti kan garsiifamu ta'a. Agarsiifni duraa waaree booda sa'a 3tti kan garsiifamu yeroo ta'u agarsiifni lammataa waaree booda sa'a 5tti kan garsiifamu ta'a. Odeeffannoo dabalataa TV Oromoo magaalaa Torontoo keessatti argamurraa argachuu ni dandeessa. Iidaa miti guyyaa. Shugguxii heeloo marabaayatu sannaaf bitiin anje. Duman bituu fi Taayiwaan deettee Taayiwaan jirti. Waan guddoon jirtu maqmaqsatti hin dhageenye yaaniin tiyya. Maraataa fi saree keessa laalanii jechuun dhageenye. Aadaa afaanii fi seenaa ummatichaa guddisuun kan beekamu hawaasni magaalaa Torontoo fi naannoo ishii filmii afaan Oromoo Qooree Bultii akka daawwattan affeeramtanii jirtan. Baalamni keessan Julaay 9 bara 2006 94 Hard Drive waajjira waldaa hawaasa Oromoo magaalaa Torontoo keessatti argamutti wal haa galu. Please waan fayda siifin kana qabeenya kiyya kana hunda qabeenya siifin kana cheek. Lubbuu nama meeqaa balleesse? Arra ta'e garuu dura shaadaan qabadhaa dhaabuu shaataan qabadha feerusaa dhaabuu.